Food era jedani maqana ballesu. Ani maqan kiyya Mukhtar Emin jedama. Kanan elatte itti guddadde jiitu magaritu Oromiya keessatti yeroo ta'u barnoota kiyyalle kuta tokkoffaa hanga kudhanitti seeraan ergan baraddee booda warri kiyya kanaa olitti deemteen baratiinii nuti kanqee kanatti hafu ilmaan gara biraa hin qabnu waan ta'eef lafaa fi horii siif kenninaa asumatti fuudhiitii bultii godhadhu jechuun na gaafatanii. Anis fedhiin barumsaa kiyya obboloota kiyya kaanarra gadi bu'aa fi lafa qotu horii eegu waan baadiyyaa kanaa hojjechuu baay'ee waan hin jaalladhuuf tole jedheen yaada maatii koo fudhadheen kaadhimaallee hanga sanaatti waan hin qabneef jaartii kannaaf taatu barbaaddachuun eegalee gaafa ariifatan dafaniin argatanii yoo argatan immoo beekaniin qabatanii jedhama mitiiree dubartoota garaagaraa darbeen nan gaafadha. Haa ta'uutii garuu otoo kaadhimaa qabanii tolinaan jechuun naaf ta'e jedheen yeroon hariiroo waliin eegalu kaadhimaan isaanii natti bu'ee na lolee gariin dubbannee yeroo walii fiignu gariin immoo haaloo keessa galeen waggaa tokko guutuu otoo kaadhimaan baafatiin hin hafee. Erga kanaatii abbaan kiyya naaf arge mucayyoo obbo Abaluu Fuutaayii jedhe na gaafata. Anis dubartii mahaa taatu malee bifa ishee silaa dhiqeen dhuguu amala qabdi taanaan hin naaf taatii jedheen abbaa kiyya gaafadhe. Yeroo kanatti abbaan koo jaartiin ofii amala qabaattes amala qabaachuu baattes dhiiratu tooftaadhaan bulchataa jedhee naaf deebise. Anis erga isin jettanii haa ta'u naa gaafadhu jaarsi naaf haa ergamu jedheenii. Nama ajaa'ibaatii ani dargaggeessi humna qabu kaadhimaa barbaadeen argachuu kan hin dadhabe. Abbaan koo jaarsi dulloomaan umrii waggaa 50 keessa jiru dubartii naaf taatu arge. Akka aadaa naannoo keenyaattis jaarsi gara maatii isheetti ergamee maatiin isheellee firooma maatii keenya waliin waan barbaadaniif mucaan yaadaan oliif gadi bitaa mirga jettus ajaja keenyaan ala eessayyuu hin deemtu jedhanii nuyiif tole jechuun mucayyoos giddiimaan amansiisanii. Erga jaarsi tole jedhee anis deemeen akkan jaalallee ishee ta'e of hin beeksisa jedheen yeroo laga buutu lagatti, yeroo qoraan funaanuu tulluu deemtu tulluu, yeroo looyyaastu goodaa deemeen faana bu'u jalqabe. Haa ta'uutii garuu homaa faaranaaf kennu diddee hundumaafuu maatiin dubbii keenya waan fixaniif na jalatti jilgeenfattee buluun kee waanuma siif hin oolleedha jedheen ofii hordofuu koo dhiiseen guyyaa gaa'ela keenyaa eeggachuun jalqabe. Baatii sadaffaa irratti waan hunduu xumurame. Yeroon gaa'elaas akka naannoo keenyaatti nuuf ta'ee akkuman jedhe durba mataa lamaa rifeensa fardaa qabdu hammaddeen waliin jiraachuu jalqabe. Bakkeetti yeroo ilaalan mucayyoon amalaan waan ulfaattu fakkaatti malee anattuu sagal deebiti. Kan bareedina ishee miti, kan amala ishee immoo baay'ee ajaa'iba. Namni hedduun lafa kanarratti dhalate yoo tuqame namni nama hin dhiisne hin jiru. Ishee garuu yoo narrabses yoo rukutes homaa deebiinaaf hin deebistu. Inumaa namni bakkeetii hammeenya koo yeroo deessu abbaan manaan koo kana hin godhu jettee anaaf abukaattoo taatee naaf mormiti. Hundumaas amalaan na bittee jaalala otoo hin qabaatiin nama jedhee kanan fuudhe dhuguma nama ulfina qabu baay'ee jaallatamu otoo na jala jirtu otoo na jala ciistu qaalii natti taate haati manaa koo. Ganama barii sa'a 11:00 lafa qotuu deemeen hanga yeroon sa'a 1 ta'utti dhuftee bakka hin jiru kan nan ilaalle yoo taate otoon dalaguu yaadeen foori ceena sii ol mana ishee waama. Ijoollee natti ergitee ciree koo buna naaf qopheessitee gara hojii kootti deebistee na gaggeessiti. Haala kanaan jireenya baay'ee dinqii ta'e waggaa 3 waliin jiraannee daa'ima tokkollee ilma dhiiraa rabbi lamaan keenyaaf nuuf kenne. Anis jabaadhee hojjechaa waan hin tureef magaalarraa lafa bitannee manas ijaarranne. Ofiif qofa otoo hin taane akka na guddisanitti humna koo yookiin immoo waa kanarraa barbaadan maatii kiyyaaf obboloota koo waliin ta'een magaalarraa mana binnee fi jireenyi baadiyyaa nugaa jennee lafa qabnus qixxee ilaannee horii keenya kan elmaman magaalatti fudhannee kan qotanii fi kan hin elmamne immoo firatti kennannee magaalatti galle. Magaala yoo dhufan waan qotan waan aramanii fi waan meesan waan hin jirreef waggaa tokko keessatti
maratun te padiya ironjru ganama bari kein gara hoji kot kanndemu magala du fengaru lafanda kwanta no cheddun dabe mallak ningabus harka kiyarha umu anjal kabe ada manakotin malagonu jede mariyatte yero kanatti anaf yanninaf dufe yero konna badiya tikalin marmare hochechuda hatoti garu uya tokko karatti wasigudun anjitte hati manan konaritte nadidu qofalle yoton dani ofi akka formata tika yadde fedi kesa shes kan kabdu biyam bande ma jitte nagafatti yero kanatti lakki kunindau sirafa gadde wagga tokko lamaturo miti halkan tokko dande mbulu jedende bisefi hatimananko otu daima lammatan dabalin biyam bade min dalagin deviu kabajette warrako amansisun ani jalladde no tondani dirkaman deme kanjetaste yero sanatti malingo dati fedishe torkuan dandenye pasporti basefin visa serkefin milkofte garbiyam batti imalataste anis daima kiya hadakiya terken erga hatimananko biyabate anille magala kisa harka kulla malin ega jedin badiya galin waji konna bifa addaten timfufem lafakenya kitte kenen kanandure sangota wankamnu namota qotanif guyudan kamvalti kenefin hojjechisun waji dabalata midan badiya ti bitani magalatti gurguru konkolata fe sulle hojjechune galin ero wakalama hatimananko biyam badim tetis kabenya garin horadde lafas dabalata ambiten manejarin krefachu jalkabim hatuti garu kanigidduti iron badiya galu hadamana kotin namoni nabekan fude badiya galera guyetokko oto badiya ngahin hindebiu abdi kemraddu namagaravratti defiherum jechun baye walittin bosum atimanankiyas agenyarate se baye nache katorte kakades homagodes wantokko yuna namandu ishendemte bati sattit boda dubbi kana afarsu wanjal kabanif anan ishirat tabasuf mati shelle sarkaman sisut ganiru hatu tigaru walra addabanu jette sarkana gafatutti anisidabe addabo korra uya dufte addabo na hoye jeden sheiku jalkabe wagala maskisse ro kontrata shevitatte dufu firo katetti iben corona dofe dandini cifama erga kana shenis otun jallatin kontrata wagala madabalatte hojjechun jalkabdi yero kanattanis mallaka gaha ofiwanin kabu mallakalle yero rakkaddu dur nafirki kanin jedu anin barbaadu ofike walitti kabaddu yero duftu wanta garake errol fatta jedende bisafim hatu tigaru hatimanan kokuni yada kan jirtu tari mallaka konyate yawabe cubbuwanitti ta'u hanga fudatu narra fudate wantan dabe ittifakkacha jira bultiki yes wanin ijeru ittifakkata hundu marra matinshe giddu kenya galani ishin anattak kabantu taba guddawan taba tanif garanshe akkero wal brajru anafi kamamiti ishin biyam bati debite bulti she nawalin akkat fuftoton dani addabati qabeny qabnu gargar akkodaw barbadu lafakiyes manakiyes qabenyani qabu hangatokko sirittini beku kanisa yadangaru hojjette kanafide badiya ganam bari kayen millan kanimmar mareton dani intallisani hojjette biyam bati kanir kitun qabenya kana kanen roddetti fakkata anangaru kesakiya rabbitu nabeka hatimanankiya ergabiyam badimde waye immohji ko male waye bulti garabrayadu sekendi tokko pelle sammu ko kesatiyadin beku hatimananko garu debiun shelle yiramma kanatti kewanjro na argite ugakiya na arkam fudatyote ishe chala anatu baye shetti gadda garumma she dubbatin fitne kana gara malko datinde bisam kan mallaka dubarti biyam barranyate derenye roshetti dukkanesu animmo ani mallaka kaba ofihim barbadu kanofike hojjette walitti kabaddu ti yero duftu wanto kojjetaddu kanin jedutu walitti nubusa
darbe badiyati marmarungo akkanani badiyati hada managra brakabutti isallako fisera undumafu ugan bulte bati yedo mitire wanten qabu qabaddin hanga doftutti ekkachanjira hatauti garu wagga furdegen hati manango namagra brawalin jirachu kayyadiyote anufif namamo maratatein jirachu akkanando gafinati da torban tokko yona bilbilte torban tokko mo debistene jufti amal adda kanen jedamni anaratti basteetti walarra fagachu kenyatu jalla kenya akkasakka boresse homa shakkin gabu otu nebra jirti da enyumako sirittine partituri hatuti garu undasa ane rabbittin kennadda sin senaki yakan dakke fattan akkamanta ke sanitti karanna ke sanin nagaragara yo rabbi chede kanko tati dugango ifattina pa yo rabbi mo kanke miti chede malakkantau garamakkandem dukumattim bekum abdatani ekkatani dabun baye ulfatada yadake sanin ille njechebe sakanan jedum anopli sakisan muktar jitu magaritu romya ke sa ulfatta ekatti galatoma Yoya Shama Kamjurtu Kabajamtota Hordoftota Kopi Yoromia 24 Negev Jalali Tokuman Bakajartanun Dati Hunda Kisani Fiatu Yicha Uya Rale Sena Jaiba Polisi Kenji Mukhtar Fergesi Nif Dibseninga Akasin Rabaratani Huwan Nujimara Argatan Huma Shaki Tokorlein Kabu Obolisa Kenya Sena Kikananuf Kodu Keti Fudda Galatumi Sinjecha Kabajamtota Hordoftoni Kopi Yoromia 24 Akumanuga Fati Karan Naki Sani Takayadatan Kabajani Sininga Fata Kopin Guya Raf Sinif Kabatin Diat Elekan Mufaka Hangeyonati nadegge fachawan turtanitif kudda galeto majecha like fi share gochun akkan jecche bestanis kabajan sininga faddam akkan malle namoni channel ke nya farataten anadu fokun oramya 24 guya guyatin talaya jalla fi sena jrenya namabarsi su pashinasi su dandaw senif kabatti andatu esenille subscribe gochun mati ke nya ergeta tani boda talaya jalla yokin sena jrenya namabarsi su pashinasi su dandaw kabatten kara telegrami kara lakko tibil blaki ya duwa sagal sodemi torwa sodemi saddet jatemi shenjatemi akur nafer gun ratter machin dandesum kopesof kandesun si wolin kanantore anigam machi sta shomiti kopi garabrati Yabori hanggul terdiam nanti pakai jertan malam turtigari sini pinawa horabula.